kabajamtoota hordoftoota keenya sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromoo eegaleera. Ergamoonni addaa US fi gamtaa Awurooppaa Maqaleetti imaluun marii gaggeessuu fi bu'uuraalee misoomaa akka deebi'an walii galamu. Oduu biraan Ameerikaan hoogganaa olaanaa Al-Qaayidaa Ayman Al-Zawaarii Afgaanistaan keessatti ajjeesuu fi namni kun eenyu kan jedhus qabna. Itoophiyaatti muudamni miseensota waldaa abukaatotaa ministeera muummeen gaggeeffame komii kaasu. Kabiraan filannoo Keeniyaan gaggeessuuf jettu irratti qabsoo dubartoonni olaantummaa dhiirota siyaasa keessatti qaban cabsuuf taasisan keessa nam uwwa ka garaachan gaggabarka ka beelan gaggabarka arda gadda kurmaat sololo guyyaasuun akka malee garaa hammaadhee wanni silaa laftan qarqaaree ka isiniif dhiyeessu Anzala Lamtaa Addisaati. Tigraay irraatii haa jalqabnu. Gaanfa Afrikaatti ergamoonni addaa gamtaa Awurooppaa fi Ameerikaa gara Maqaleetti imaluun hoogganaa TPLF Dr. Dabratsiyoon Gabramikaayil waliin mari'achuun himame. Gamtaan Awurooppaa marsariitii isaa irratti akka ibsetti gamtaa Afrikaa jalatti mariin nageenyaa mootummaa federaalaa fi humnoota TPLF gidduutti akka eegalamuuf jajjabeessuuf akka imalan ibseera. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa marii bu'a qabeessaa jedhan beekaa tooma. Gaanfa Afrikaatti ergamoonni gamtaa Awurooppaa fi Ameerikaa har'a waaree booda gara Maqalee imaluun hoogganoota TPLF waliin mari'achuu ibsan. Ergamoonni addaa kunneen mootummaa federaalaa fi TPLF jaarsummaa gamtaa Afrikaa jalatti marii nageenyaa akka jalqaban jajjabeessuuf garas imaluu ibsa waloo baasaniin himaniiru. Dubbii himaan TPLF Geetaachoo Raddaa fuula Twitter isaanii irratti ergama addaa US Mike Hammerii fi kan gamtaa Awurooppaa Annetaa Weber waliin hoogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabramikaayil marii gaarii gaggeessuu himan. Walitti bu'iinsa kaaba Itoophiyaa furuu fi nageenya waaraa fiduuf mariin siyaasaa murteessaa tahuu ibsi waloo dippiloomaatonni gamtaa Awurooppaa fi Ameerikaa baasan kun ni hima. Qaamoleen lamaan mariin wal dhabdee isaanii hiikuuf qophaa'oo ta'uu ibsuun bu'uuraaleen misoomaa akka humna ibsaa, tajaajila telekoomii, baankii fi kaan hatattamaan deebi'uun uummata Tigraayiif murteessaa ta'uu ibsaniiru. Ergamoonni addaa US fi gamtaa Awurooppaa bu'uuraalee misoomaa kunneen uummata naannichaaf akka deebi'an mootummaa Itoophiyaa waliinis mari'achuu himan. Hoogganaan TPLF Dabratsiyoon Gabramikaayil nageenya namoota tajaajilawwan adda citan suphuuf gara Tigraay imalanii kan mirkaneessuu xalayaa wabii barreessanii karaa dippiloomaatota kana mootummaa Itoophiyaaf erganiiru. Dippiloomaatonni kunneen dabalataan deeggarsi namoomaa naannolee waraanichaan miidhaman naannoo ollaa Amaaraa, Tigraay fi Affaar akka dhaqqabuuf uggura maallaqa callaa boba'aa fi xaa'oo kaasuun murteessaa ta'us himaniiru. Qaamolee lamaan haasaa jibbiinsaa fi dubbii waraanatti wal kakaasuu irraa akka of qusatanis hubachiisaniiru. Mootummaan Itoophiyaa TPLF waliin eessattiyyuu mari'achuuf qophii ta'uu torbee darbee ibse. Waraanni kaaba Itoophiyaa sadaasa 2020 eegale lubbuu 60 galaafachuun namoota miiliyoonota ammoo qeerraa buqqisee deeggarsa namoomaa akka eeggataniif dirqamsiiseera. Kaayitaanuu Itoophiyaatti muudamni miseensota waldaa abukaatotaa ministeera muummeen gaggeeffame komii kaase. Waldichi miseensota boordii 7 of keessaa kan qabu yoo ta'u hundi isaanii dhiirota ta'uun isaanii mormii kaaseera. Mormii kana kan kaasan waldaa ogeessota seeraa dubartootaati. Firaafolee Dhugaasa. Itoophiyaatti ogummaan seeraa waldaa abbootii alangaa ittiin of bulchu bara kana hundeessuun hojii eegaleera. Akka seeraatti miseensota boordii kanaa kan dhiyeessu abbaa alangaa waliigalaa yoo ta'u boordii miseensota 7 qabu kana kan muudu ministeera muummeedha. Bifuma kanaan ministeerri muummee muudama kana kan kennan yoo ta'u dubartiin tokkollee boordii kana keessa jiraachuu dhabuun isaanii mormii kaaseera. Mormii kana kan kaasanii fi murteen kenname akka isaan yaaddeesse kan dubbatan waldaa ogeessota seeraa dubartootaati. Waldichi ragaa dhiyeesseen abbootii alangaa 389 Itoophiyaa keessatti argaman keessaa dubartoonni 362 qofadha. Ogummaa seeraa keessatti gahee ijoo ba'aa jedhamee kan eegamu gaggeessitoota waldaa abbootii alangaa keessatti dubartoonni hammatamuu dhabuun miidhaan isaa salphaa akka hin taane agarsiisa jechuun waldaan ogeessota seeraa dubartootaa ibseera. Boordiin waldaa abbootii alangaa kun adeemsa hojii hordofuu dabalatee itti gaafatamummaa ijoo ta'an baay'ee qaba. Waldaan ogeessota seeraa dubartootaa, abbaan alangaa waliigalaa, dhaabbileen barnootaa, dhaabbileen waldaalee hawaasaa, jaarmiyaalee idil addunyaa fi waldaa abbootii alangaa dabalatee qaamoleen isaan ilaallatu boordichi hirmaannaa dubartootaa giddu galeessa kan godhate akka ta'uuf gaafataniiru. Miseensonni boordii kanaa 100 keessaa 50 dubartoota ga'umsa qaban akka ta'an muudama taasifame irratti sirreeffamni taasifamee walqixxummaa dubartootaa qabatamaan mirkaneessuu akka danda'uuf kabajamoo ministeera muummee Rippaabilika Dimokiraatawaa Federaalaa Itoophiyaa carraaqqii gama keessaniin akka taasiftaniif ni gaafanna jechuun waamicha dhiyeessaniiru.
kan dhaggeeffataa jirtan sagantaa raadiyoo BBC Afaan Oromooti. Oduuwwan gaggabaaboon isinitti hima. Hoogganaa itti aanaa fi dubbii himaan duraanii garee hidhattoota Somaaliyaa keessa socho'u Al-Shabaab ministeera ta'uun muudame. Muktaar Rooboo ministeera dhimma amantii ta'uun kaabinee haaraa mootummaa Somaaliyaa keessatti filatameera. Hooggansa mootummaa Somaaliyaa duraanii keessatti garee hidhata Al-Shabaabiif hojjechuun himatamuun waggaa 4 mana keessatti hidhamee dabarseera. Dhaabbanni US buufata mirga gaazexeessitootaa fi walabummaa miidiyaa falmu CPJ'n Itiyoophiyaan biyyoota Afrikaa Saharaa gadii akka malee gaazexeessitoota hidhan keessaa tokko jedhe. Waraanni kaaba Itiyoophiyaatti uumame mootummaan gaazexeessitoota irratti irree akka jabeeffatu godheera jedhe dhaabbanni kun. Imalli gara Taayiwaanitti goone ejjennoo hin sochoone Ameerikaan demokiraasii Taayiwaan deeggaruuf qabdu agarsiisa jedhan dubbii himtuun mootummaa Ameerikaa Naansi Peeloosi. Jilli miseensota koongirensii Taayiwaan daawwatanii imaammata US hariiroo Taayiwaan irratti erga 1979 qabdu hin faalleessu kan jedhan Peeloosiin addunyaan mootummaa abbaa irree fi demokiraasii keessaa kaawwayyuu yerootti filattudha jedhaniiru. Dhimma ittaanutti yoo ceenu gaggeessaa Alqaayidaa kan ta'e Ayman Al-Zawaariin haleellaa qilleensaa Ameerikaan dirooniidhaan Afgaanistaan keessatti raawwatteen ajjeefamuu Joo Baayiden mirkaneessan. Al-Zawaariin bara 2011 erga Osaamaa Bin Laaden ajjeefame booda gara gaggeessummaa garee Alqaayidaatti kan dhufe yoo ta'u kan ajjeefame gaafa dilbata magaalaa guddoo Afgaanistaan Kaabul keessattidha. Firaa'ol Balaay gabaasa qabdi. Dilbata magaalaa guddoo Afgaanistaan Kaabul keessatti haleellaa farra shororkeessummaa dhaabbati basaasaa US CIA'n geggeesseen ture. Ayman Al-Zawaariin kan ajjeefame. Haleellaan kun milkaa'inaan akka gaggeeffamuuf ajaja dhumaa kennuu isaanii pirezidaantiin US Joo Baayiden dubbataniiru. Ayman Al-Zawaariin lammiilee Ameerikaa ajjeesuudhaan cubbuun harka isaarra jira kan jedhan Joo Baayiden amma haqni keenyi galteetti gaggeessaan garee shororkeessaa kun du'eeraa jechuun ajjeefamuu isaa mirkaneessaniiru. Aangoonni akka jedhanitti yeroo haleellaan kun gaggeeffamutti miseensonni maatii isaa biroon achi turanis miidhaan homtuu irra hin geenye. Al-Zawaariin bara 2011 US Osaamaa Bin Laaden erga ajjeestee booda ajajaa Alqaayidaa ta'uun muudame. Namoota US galmee shororkeessitoota adda dureen barbaadaman jalatti ramaddee turte 22 keessaa Bin Laadenitti aanee nama lammaffaa kan ture Al-Zawaahirii yoo ta'u nama waa'ee isaa eeruu kenneef $25 miliyoona kennaa jettee barbaadaa turte. Ayman Al-Zawaahiriin kan dhalate bara 1951 Masrii Kaayirootti yoo ta'u maatii beekamaa fi ogummaa adda addaa kan akka meedisinii qaban keessatti dhalate. Yuunivarsiitii Kaayirootti mana barumsaa fayyaa irraa bara 1974tti ogummaa baqaqsanii yaaluu ijaatiin maastarsiidhaan kan eebbifame Al-Zawaahiriin jalqaba irratti duudhaadhuma maatii isaa hordofuun Kaayiroo keessatti kiliinika fayyaa banee hojjetaa ture. Boodarra garee finxaalessaa mootummaa Masrii aangoorraa buusuuf hojjetaa ture Egyptian Islamic Jihad jedhamutti bara 1973tti makame. Bara 1981tti miseensonni garichaa hedduu yeroo qabaman pirezidaantii Masrii duraanii Anwaar Saadaat ajjeesuu keessaa harka qabaa jedhamee himatame. Bilisa ta'us meeshaa seeraan ala qabate jedhamee waggaan 3 itti murtaa'ee ture. Bara 1985tti erga mana hidhaatii bahee gara Afgaanistaan deemuun garee Egyptian Islamic Jihad kan biraa hundeessee ture. Bara 1997 ammoo Al-Zawaahiriin bakka Osaamaa Bin Laaden jiraatu Jalaalbaad deemuun waggaa tokko booda gareen finxaalessaa Masrii Egyptian Islamic Jihad gareewwan hidhattootaa Islaamaa 5 kanneen akka Al-Qaayidaa ta'anitti dabalamuu beeksise. Sana boodas harka mirgaan Bin Laadenii fi haleellaa fulbaana 11/2001 US'tti mudatee lubbuu namoota 3,000 galaafatee fi haleellaa biroo irratti nama adda durummaan qindeesse akka ture ni himama. Haleellaan US dilbata darbe Afgaanistaan Kaabulitti gaggeessite yaalii Al-Zawaahirii ajjeesuuf taasiste isa jalqabaa miti. Bara 2006 daangaa Paakistaan irrattis isa ajjeesuuf haleellaa yommuu gaggeessiteetti miseensonni Al-Qaayidaa 4 yoo ajjeefaman Al-Zawaahiriin garuu jalaa miliqeera. Haleellichi gaggeeffamee 7 booda Al-Zawaahiriin eenyuyyuu isa ajjeesuu akka hin dandeenye dhaadatee ture.
dhimmattaanuun filannoon pirezidaantummaa keeniyaa ga'uuf aduu torban tokkootu hafe filannoo kanarratti kaadhimamtootni pirezidaantii biyyaa bulchaa kaawuntii fi miseensa mana maree yookaan senaatira ta'uuf wal dorgomaa jiru haa ta'u malee hirmaannaan dubartootaa siyaasa keeniyaa keessaa xiqqaa akka ta'e himama filannoo bara 2017 gaggeeffame irratti hirmaannaan dubartootaa 7% qofa akka ture ragaan koomishinii filannoo biyyattii ni agarsiisa bara kana garuu gara 11%tti ol guddateera haa ta'u malee hedduun isaanii sababa aadaa duudhaa fi amantiirraan kan ka'e danqaan isaan qunnama waayilli koo ammayyuttaanaa gara kaabaa keeniyaa kaawuntii marsabit imaluun dubartoota bara kana dorgommitti jiran haasofsiiseera Aadde Geedii Aadan maammoo ganna 34 kan ta'an haadha ijoollee lamaati. Aadde Geedii Aadan bara kana bulchituu kaawuntii ta'uuf dorgomaa jiru. Garuu qormaata hedduu isaan mudachuu dubbatu. Amma guyyaa qarqabbaa'ee gavana ejjechuu fedhe gavana yaadadhe bungooti cuftii war dhiiraa senetaan dhiiraa gavanaan dhiiraa itaanaan gavanaa dhiiraa warri tokkollee nuun dubbatu dhaga'e. Ammoo ani naminaan beekan siyaasa keessa hin jiru ammoo yaadsullee gosaan na dhoowwe. Gostiin an keessa dhaladhe tasaa kuyyee waan itti kuraan keen diqqa hin argattu gosti gugurdoon nuti lasii kadha nulleen cuf gaavana qabdi waan dhibiyaadii gostiin hafuut reendila reendillee waan jette nulleen gan kana yaad gaavana jet qabna nam dhiira tokko jira hinumi lallabini malee nam akkasii yaadanne qabna ati nam intalteenna yaasifuuneo nutti nejjatinii waanum dhibee jedhii. Kiti kana qara kabisa agendaan qara kan yoo argattu fedhu waanum nagaa amma tana nageenni hin jiru sirkaala tarm jira malee nagaanii dhufechuu hin danda'u. Dubartoota kaaba Keeniyaa duula filannootti ko'ooman keessaa Aadde Haliimaa Qaaleef Kuuseenis tokko yeroo ammaa mana maree kaawuntii Marsabit ta'uuf dorgommiitti jiru akka dorgomtuun kun jedhanitti bakkee filannoo kan isaan waardi jedhan isaan dorgomaa jiranitti dubartiin isaan qofaa akka ta'e himu. Ani guddoo jinjiiram fedha hojii atlaaltuu ardatiin tan keessa namum dhiira callaatti markii guddin bulchataha waan nama hojjetanii an guddoo nama hojjechuu fedha guyyaa qara kaanii fudhannee biitii waan nama uwwa dandaheeyyuu nam dhiira fadure jee dubbatee gartee yaadda sanam garsiisee yaadi qajeelaa awwaan kan hin danda'a dur deeman hin danda'a kana guddoo itti haasa'ee gaaf qara kaan xiqqoo inni shakkanii amma haasa'ee bibarsiisee reedhootan kee deemee booranaan mataallee yaayyuu baname ka duriitiniti ani waan jedhuun intal tokkfata san soomsiftan ta yuunivarsiitii fadeemtetti akki kan guyyaa tokkfa siyaasa seenuu fedha ani rool moodelii ijoollee teessanii ta'uu fedha yoo ati ilmaan dubraa qabaatti sunee dhinaadhaa yoo ati neetii dhaltitti min keessa qabaatti sunee dhinaadhaa an akkasiin kara kanaan biyyallee guddoo laafifadhe. Aadde Faaxumaa Hawaaraarii Sololootti dorgomaa jiru. Dubartootni hedduun abbaa warraa dhabanii ilmaan hedduutu abbaa dhabe jechuun waan taajjaban Aadde Faaxumaan dubbatu. Nam uwwa ka garaachan gaggabarka ka beelan gaggabarka arda gadda kurmaatti Sololoo guyyaa sun akka malee garaa hammaadhee wanni silaa laftan qarqaaree nam uwwa ka dhiirsi dhabsuun qarqaaree ilmaan yattiimaa ta abbaa dhabdusuun qarqaaree yookaan beela kana diraawutti oolatan hojja isiin gad dhuftee horii namirra obba'ee qarqaaruu eduu barcuma keen ka'uu mirreeppisu maqaa waaqa suniin naga laftanaallee barbaada tanaaf gabbay sirbi nagaa duuba gaafa moeshuma saasuuraan fa'aan jiran biyyeen tendasaa qabaaddaa naamu alchiitii waan biyya kadee nuunaamu olkittoo landeemaa yaagaarree naamu. Nuubii qilkeessaanii isan kaadhaannee naamu oolaa waltii dannaa waan dabradee nuutamuun yaani wanni dabree yaa dabarte oolayyaa nagaa isan kadhanne nu akka ilmaan teessanii akka biqilkeessanii waraan kan nurra lakkisaa nagaan lafteen keessa waliin teennu wal jaalannee wal qabannee lafteen na dura deemsisinuu inni ijoollee iskuula sirbisuun barsiisine. Filannoon pirezidaantummaa Keeniyaa hagayya 9 fuuldura keenya kana kan gaggeeffamu kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya osoon xumuriitiin dura sagantaarraaf qopheessine waa'ee Yuukireen irraa barsoonni Yuukireen Raashiyaa waraanaa jiran dirree lolaa ta'anii karaa onlaayinii barsiisaa jiraachuu himame isaan keessaa Faadir Shaandoor Piroofeesara Yuunivarsiitii ture amma garuu loltuu ta'ee akka jiru himama wixata yeroo hundumaa dirree lolaarra taa'ee onlaayinii barattoota isaa barsiisa sagantaa har'aatiif qopheessine asumarratti xumurree jirra kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddisaatii qopheessituun sagantichaa Firaafolee Dhugaasaa.